Ashama, akkam jirtuu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24? Nagayaaf jaalallii tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessanii fi haa. Guyyaa har'aas asoosamaa baay'ee mi'ooftuu mata duree Kirkira Jaalalaa jedhamtu Kennaa Darajjeetiin qophaa'e kutaa lammaffaa isaa isiniif qabadheen dhiyaadheera. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufsiniin jecha subscribe gochuun maatii keenya taatanii, akkanumallee share fi like gochuun akka nu deeggartan kabajaan isin gaafachaa, namoonni kanaan duratti kutaa tokkoffaa isaa hin dhageenye Kirkira Jaalalaa kutaa tokkoffaa jedhee viidiyoon isaa kana dura waan hojjetamee jiruuf jalqabaa isaa dhaggeeffadhaa koottaa isiniin jedha. Akkanumallee liinkii isaa description viidiyoo kanaa jalaa argachuu waan dandeessaniif kutaa tokkoffaa toon dhaggeeffatiin kutaa lammaffaatti ce'uun keessan haga kanaatti waan isinitti hin midhoofneef jalqabaa isa dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Hanga xumuraatti dubbisuun kan isin waliin turu Gammachiis Tashoomeen jedhama. Kallachumaan gara asoosamichaatti. Kirkira Jaalalaa kutaa lammaffaa. Gaaf tokko Gammeen intala isaa waggaa 2 harka qabatee deddeemsisaa yommuu deebi'u Samiiraan kuftee diriirtee jirti. Gammeen bishaan ta'ee hafe. Fiigee biratti lafa dhahee "Samoo koo" jedhee gadoode. Samiiraan dhukkuba onnee ijoollummaa isheetii waan qabduuf baay'ee qabbanoofteetti. Gammeenis adda ishee maddii isaatti qabee hirqinfatee boo'e. Yeroo inni abdii kutatetti dhahannaan onnee ishee suuta suuta tik tik jechuu eegalte. Gammeen hin amanne. Dafee ariitiidhaanis gara hospitaala Jimmaatti geesse. Samiiraanis wayyooftee hojii akka hin baay'isne itti himame. Gammeen Samiiraadhaan afaan boollarraa deeffachuusaa yeroo mara yaadata. Miira gaafasiis gonkumaa hin dagatu. Samiiraa fi Gammeen akkasittiin walitti hafani. Ilma tokko dabalachuunis maatii gaarii ta'ani. Gammadaan Leensaa waliin yeroo haasa'u, "Jaalalli bara keenya hafe," jechaa itti haasa'a. Leensaan maatii jaalalaa keessaa waan dhalatteef jaalala dhugaa nama hubatudha. Haatii fi abbaan ishee maalirraa eessa akka gahan ni beekti. Fuula nama harkisu qabaattus nama hunda waliin walii galtee waan taphattuuf dargaggoonni gaaffii jaalalaa isheef dhiyeessuuf karaa hin argatani. Namoonni hedduunis kun jaalallee hin dhabdu jedhanii hedduuttis ishee sodaatu. Warri kaan immoo hunda waliin waan haasoftuuf utuun jaalladhees na maraachiti jechuun otuu hawwanii dhiisu. Leensaan garuu onnee qulqulluudhaan kan badhaate ture. Poolisii Oromiyaa dorgomuudhaanis magaalaa Shaambuutti ramadamte. Maatiin ishee qabeenya waan qabaniidhaaf haala gaariidhaanis otoo hin rakkatiin jiraatti. Barnoota yuunivarsiitii xumurtee waan qacaramteefis yeroo baay'ee naannoo waajjiraarra hojjetti. Uffata seeraas darbee darbee malee hin uffattu. Namoota hedduu faana haasoftee waan taphattuuf poolisii ta'uu ishee muraasatus beeka. Amaluma ishees ta'ees deemsa miillaa ykn wookii ni jaallatti. Magaalaan Shaambuu waraanni Addi Bilisummaa Oromoo jira jedhamee waan shakkamuuf sakatta'iinsi ni baay'ata. Yeroonsaas yeroo diddaa garbummaa waan tureef dargaggoonni hedduun hidhamaas turani. Galgala galgala uffata jaakkeettaa keessa harka ishee kaawwattee irraan gadee baankii Awaashiin osoo gadi bu'aa jirtuu ijoollee dhidhiitamtu argite. Mucaa dhidhiitamaa jiru kana yeroo argitutti garaan ishee baay'ee ni nahe. Ija keessa laaluufis ni qaanofte. Hanga har'aattis miirri akkasii ishee qunnamee hin beeku. Qaamni isaa guutummaatti nama ispoortii hojjetu fakkaata. Dhimma isaa nan hordofa jechuunis konkolaataatiin waajjira poolisii geessani. Kan qoratu ishee waan ta'eef carraa kanatti fayyadamtee isa baruuf haala mijeeffatte. Jalqabni jaalala ishee asitti ture kan eegale. Maqaan isaas Kennaa jedhama. Godina Iluu Abbaa Booraa naannoo magaala Hurrumuu baadiyyaa Manaalaa jedhamtu keessatti dhalate. Warra kaan waliin erga qorattee booda isaatiin qofaatti waamte. Akka warra kaanii isatti fuulla hin micciirranne. Fuulli ishee ifaadha. Hojii isaaf eenyummaa isaa erga gaafattee booda ija addaatiin ilaalte. Uffata seeraas waan hin uffanneef, "Xumureera, anaafi sii waliin baana," jechuun harka ishee adda cinaatti diriirsitee nagaa dhaamtee baate. Kennaan hojii ijaarsaa hojjeta. Miira Leensaa keessa burraaqu hubachuu hin dandeenye. Waajjira poolisiidhaa erga bahanii Kennaan, "Poolisii hin fakkaattu. Bareedina akkasiis poolisoota keessatti argee hin beeku. Ani poolisii warra ta'anii warra jaarsa dhabee fi warra barnoota hin barannen se'a," yogguu Leensaatti jedhee odeessu Leensaan kolfaadhaan gaggabe. Namni kolfa shamarranii argee hin gaggabne yookiin immoo hin mo'atamne hin jiru jechuun nama dandeessisa. Kennaatti garuu onneetu dhagaatti ta'e malee. Leensaanis deebistee, "Ani abbaan koo baay'ee na jaallata. Haadha jaalala beektutus na guddise. Ijoollummaa koorraa ka'ee poolisii ta'uu waanin barbaaduuf malee digirii isa jedhan tokkoffaasaa fudhadheera," yogguu ittiin jettu Kennaanis deebisee, "Qalbiin koollee poolisii hin jaallatu, koottu garuu bunan si affeera," jedhee wal fudhatanii kaaffee seenani. Galgala keessa magaalaan Shaambuu qilleensa miidhagaadhaan dabalamtee waan biraa fakkaatti. Kennaan seenaa isaa dubbachuuf of qusate. Leensaan garuu iftoomina waan qabduuf hunda isaatti guurtee Kennaatti himatte. Akka waan jaalallee ishee ta'eettis of gadhiistee. Iseetti taphatti. Garaan jaalate gowwaadha jedhu mitiire. Jaalala qulqulluu maatii isheerraa kan dhaalte fakkaata. Haati ishee Samiiraaf abbaan ishee Gammadaan jaalalli isaanii isheef miti nama isaan beekuufuu barnoota guddaadha. Samiiraan amantii Musiliimaa, Gammadaan immoo Ortodoksii ta'anii waggaa dheeraa waliin jiraatani. Leensaanis karaa ishee amantaa Pirootestaantii hordofti. Mana tokko keessa jaalala tokkoof amantaa sadiitu jira. Lafti waan deemee jiruuf Kennaa fi Leensaan bilbila wal jijjiiranii adda bahani. Konistaabil Leensaan qorannoo yakkaa irratti qaxalee waan taateef beekamtii addaas qabdi. Amma jaalala Kennaatiin liqimsamaa deemtus Kennaan dhimma jaalalaa eenyuufuu hin qabu. Akkaataan inni biyya isaatii bahee fi qormaanni jireenya keessatti dabarse onnee isaa hadoochaniiru. Umuriinsaa waggaa 8 otoo jiruu ture harmeensaa lubbuunshee addunyaa kanarraa kan dabarte. Abbaan isaa dubartii mucaa qabdu otoo hin turiin waan fuudheef haadha buddeenaa hamtuurra bu'e. Ganamaaf galgala mudhii qabattee arrabsiti. Manaas ariitee guyyaatti mukarra boo'aa bules ni qaba. Guyyaa tokko intala ishee soofsiistee kennaan na qabate jedhii abbaa isaatti himi jettee otoo gorsituu gurrisaa dhagahe. Guyyaa kanas ulee fudhatee lamaan isaanii cagaduun baqatee magaalaa Hurrummuu mana shayee tokko keessa gale. Yeroos mucaa xiqqoos waan tureef hojii humnaa olii hojjechuu hin danda'u. Ganamumaan qormaanni kan itti baay'atte kennaan achiis badee magaalaa Beddellee gale. Keessummeessaa ta'uunis hoteela Moo'aa keessa waggaa 3 hojjete. Achi keessatti ture kan inni mahaandisa ijaarsaa obbo Gullilaatiin walitti dhiyaatani. Leensaan seenaasaa kana hunda gonkumaa quba hin qabdu. Bilbilasaa eegdi. Innis isheef hin bilbilu. Lakkoofsa isheeyyuu sirriitti hin qabanne ture. Gaafa ishee dhaagamus ofuma ishee bilbiltee yogguu irraa kaasu ati eenyudha? jedhee ishee gaafate. Yommuu kanatti Leensaan akka inni fedha ishee hin qabne hubattee gurra isaa irratti bilbila cufatte. Isa abbaan ishee Gammadaan jaalalli bara keenya hafe ittiin jedhes ni yaadatte. Dhugaa kee jette ofittis ofumatti haasofte. Jaalalli ishee yaadde ganamaan jalaa maseene. Kennaan erga hoteela Moo'aarraa ba'ee ijaarsa gamoo irratti gargaaraa ta'uun hojii eegale. Wanta hundaanis jabaataa fi barbaadamaa ta'aa adeeme. Seenaan jaalala isaa immoo achirraa eegala. Kennaan ijaarsa dhuunfaadhaan qabatee hojjechuu eegale. Jireenya bareedaa hedduus dabarseeti jira. Jireenyi isaa kaleessaa hanga abjuutti fakkaatutti jijjiiramees jira. Seenaa isaa yeroo hedduus Feesbuukii irratti maxxansaa ture. Galaaneen immoo hordoftuu isaati. Kan jalqaba irratti laayikii tuquu fi yaada irratti kennus isheedha. Guyyaa tokkos isheen wal barra jechuudhaan karaa keessaa ergaatti ergite. Bareedinas waan qabduuf keessi isaa fudhatee bilbila wal jijjiirani. Galaaneen barnootaan magaalaa Finfinnee keessatti kolleejjii dhuunfaa fayyaa baratti ture. Waliin dubbii isaan waliin godhan jaalala hamaa keessa isaan buuse. Hanga wal arganittis sardamani. Jaalala eegaluun salphaa ta'us xumuruun garuu wal'aansoo guddaadha. Kennaan seenaa dheeraa qaba. Leensaan akka amala ishee deemsa galgalaaf daandii qabattee osoo deemtuu ammas fuula fuula walitti dhufani. Leensaan lafa laaltee bira darbuuf kaanaan Kennaan. Konistaabil na irraanfattani moo? Yogguu ittiin jedhu. Lakki si hin irraanfanne, atis achumarraan baddee bilbila koollee balleessiteetta. Jettee deebisteefi. Kennaanis deebisee. Lafti waan natti tolaa hin jirreefi xiqqoo waliin deemnu yoo jaarsi kee si hin shakkine. Ittiin jedhe. Isheenis deebistee. Jaarsa maalii? Ammaafi waan akkasii keessallee hin galle. Kokkolfaa ittiin jette. Innis. Tole kaa. Jechuun waliin deemsa eegalani. Otuu waliin deemaniis Leensaan. Mee seenaa jaalala keetii natti himi, waan akkasii dhaga'uun baay'ee natti tola. Ittiin jetteen. Kennaanis deebisee waa'ee Galaanee seenessuufiitti ka'e. Galaaneen Finfinneetti waan barattuuf achi deemuun dirqama ture. Yommuu buufata konkolaataa keessaa ba'u isheen barnootaa galaa turte. Isheen arguu baattus inni garuu ishee argee ture. Bilbilee waamee suuraa walii waan beekaniif adda baafachuun isaan hin rakkifne. Kennaan itti fufee. Waanumti addunyaa kanarraa si miidhu jaalala. Yoo hin obsine kan si maraachus isa. Jechuun miira aarii qabuun yeroo itti haasa'u Leensaan itti garagaltee ilaalte. Xiiqiidhaan waan guutame fakkaata. Leensaan haalli bitaa itti galus seenaa kana dhaga'ee fixuun qaba jettee dhaggeeffachuutti kaate. Kennaanis itti fufee waa'ee Galaaneetti dubbachuu eegale. Jaalalaaf bakka guddaan qaba. Nama jalqabaa koos turte. Finfinneetti yommuun ishee waamu hiriyaa ishee waliin dhufan. Anaaf ishees wal dubbisnee laaqana erga hiriyaa ishee waliin nyaannee booda wal beellamnees adda baane. Isaan booddees lamaan keenyi qofaatti wal arguu eegalle. Torbee 2 guutuu isheef jedheen achi ture. Sababa hojiifis deebi'een deeme. Ilaa ani harmee waan hin qabneef akka harmee koottin ishee ilaala. Miira itti sardameen ishee gaafadhe waan tokkollee hin qabu. Waliin bulleeyyuu fedha kana. kana waan isheenis hin qabneef of ittisuun ishee waliin buleera. Waanan ta'uu hin dandeenye hundaa ishiifis ta'eera. Tish! Durbi ammaam! Jechuun haayilaandii fuuldura isaa jirtu dhiitee gama ishee buuse. Leensaanis dhimma koo jettee dhaggeeffatte. Achii booda hoo akkam taatani? Jettee yeroo gaafattu innis itti fufee. Nagante kaa! Nama qabeenya qabutti heerumuu isheen dhagahe. Hanga wanti kun hundi narratti raawwatamutti bilbilaan na haasofsiisaa turte. Yeruma heerumte sana ture kan isheen bilbila ishee narratti cufatte. Waggaa 5f otoo dhalaa biraa ol jedhee hin laaliin akkasiin na gantee heerumte. Jaalala mi'ooftuu anaaf ishii waliin dabarsine yaadachuufillee yeroo hin arganne. Ani immoo ergasii akka nama maraatii na godhee qalbiin koo na keessaa fuudhame. Lafa isheen lixxes hanga yoonaas qorachaan jira. Jedhee otoo dubbachaa jiruu Leensaan afaansaarraa fuutee elaa kunoo dubarri waan hedduutu ishee yaaddeessa. Maatii dadhaboo yoo qabaatte waa'ee isaanii dhiphatti. Umuriin koo yoo deeme kan na fuudhu dhibuu danda'a jettee yaaduu ni dandeessi. Yookiin atis kunuunsuu dhiisuu ni dandeessa ta'a. Kanaaf itti hin murteessiin yogguu ittiin jettu Kennaan ilaalcha ildiimmataatiin ilaalee. Isin faayidaa mataa keessanii malee onnee keenya isa dhugaa yoom hubattu silaas nagaan buli. Ittiin jedhee karaarraa jallifate. Onneen isaa Galaanee irraanfachuu dadhabe. Keessa isaatti haaloo kuufatee adeema. Jireenyis isatti hadhaa'ee otuu qofaa deemuus ofumatti haasa'a. Dubartoonni isa jaallatan hedduun otoo jiranii waan isheetti isa maraachu gonkumaa namaaf hin galu. Hiriyoonni isaas. Hiree kee jiraadhu, aariin bara si hin fixiin isa jedhu ture. Inni garuu viidiyoo otuu wal dhungatanii, of waraabanii, of kaasan ilaalaa oolee bula ture. Guyyaa guyyaattis bilbila jijjiiree sagalee ishee dhaggeeffatee cufa. Guyyaa tokkos Leensaadhaaf bilbilee. Sin barbaada koottu ittiin jedhe. Leensaanis isa duraarra haalaan miidhagdee waan biraa fakkaattee itti dhufte. Erga xiqqoo waliin deemaniis. Waan xiqqoo si rakkisuu? Ittiin jedheen. Isheenis deebistee. Waanan danda'u taanaan maalumayyuu haa ta'u. Jettee deebisteefi. Innis akka isheen lakkoofsa bilbilaa Galaaneetti bilbiltee eessa akka jirtuu fi hiriyaa ishee durii fakkaattee akka haasofsiiftuufi ture. Leensaan garuu gonkumaa kana hin godhu jetteen. Lammaffaa immoo akka isa hin fayyannes itti himte. Innis. akkamittuu amansiifatee isheenis bilbilteefii magaalaa Burraayyuu jiraachuu ishee fi heerumtee jiraachuu isheetti himte. Innis Leensaa galateeffachuun akka deebisanii wal argan itti hime. Hammatee yommuu inni itti maramus Leensaan ija ishee cuftee itti goggogdee hafte. Isheenis. Afacho garuu maaliif barbaadde teessoo intala kanaa? jettee yeroo gaafattu. Yoo bubbulle walumaan ilaalla. Jedhi nagaan buli. Jedhee yeroo walirraa gargar bahani Leensaan dhimma kana of keessa naannessuutti kaate. Innis ganamaan ka'ee gara magaalaa Burraayyuutti imale. Itti fufa. Barreessaan Kennaa Darajjee mata duree Kirkira Jaalalaa. Jaalatamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 kutaa lammaffaa asoosamaa Kirkira Jaalalaa Kennaa Darajjeetiin barraa'e akka itti bohaartan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Yaada keessan komentii jalatti naaf barreessaa jechaa sheerii fi laayik gochuun akka na deeggartan kabajaan isin gaafadha. Kutaa gara biraatti hanga walitti deebinutti Rabbii addunyaa kanaaf araara haa buusu jechaa turtii gaarii. Warri kun, hey, warri kun, warran.